namoonni ijji keessan hin agarre gurri dhageenye ita mullatas dhagnarraa qabdanii daqiiqa lama meesiniin kana dhalafa jirtanii mee dhaabadhaa warra akkasii. If you have been suffering with an issue of eye and listening, glaucoma, because of glaucoma, something like that, and if there is a tumor grown over your body, now stand in your feet. rakkina sight, long short sight. If you are suffering of long and short sight, manansarri malee ilaaluu kan hin dandeenye. if unable to see things without eyeglass, ita dhagnarra jiru qabaddoo sinnukkubu yaa abbaa galatan sii galcha waan na dhageesseef. I thank you, Lord, for you listen me. yaa abbaa galatan sii galcha. Father, I thank you. maqaa keessa qulqulluu nan eebbisa. I bless your holy name, ita baksite kanaaf ulfaadhu. for you have melted this tumor, gurra fayyifte kanaaf ulfaadhu. for you have healed these ears, ija fayyeef ulfaadhu. for you have restored this sight. ulfaadhu. I thank you. qabaar karrakaa bormiti warra manta namuma fayyitu. Put your hands over wherever you are feeling a pain. Not tomorrow, now you will receive your healing. akkuma torbe akkuma sanbata dheengaddaa. At the last Sunday, as this weekend, ulfaadhu Yesus. I exalt your name, Lord. ulfaadhu. I exalt you. ulfaadhu. I exalt you. fayyisuuf umni kan kee waan ta'eef. For your healing has come for us. aangoon kan kee waan ta'eef. For power is of you. ulfaadhu. I exalt your name. ulfaadhu. I exalt you, Lord. Humna dhiiga olichaatiin. By the power of the blood of the Lamb. Afuri jaamummaa. You spirit of blindness. Afuri duudummaa. You spirit of deafness. It. You tumor spirit. Yesus Kristos afura qulqulluudhaan dibamee kan boosifame. The Lord Jesus Christ, who was anointed by the Spirit, seexanaaf dhukkubaan kan cunqurfaman bilisa baasaa akka ture. as he had been setting bilisa baa. those who were afflicted by Satan and the sickness, be set free jaamummaarraa. from that blindness, duudummaarraa. from that deafness, itarraa. from that tumor. bilisa baa. Be set free humna dhiiga olichaatiin. by the power of the blood of the humna Lamb. dhiiga olichaatiin. By the power of the humna dhiiga olichaatiin. by the power humna dhiiga olichaatiin. by the power. gurri dhageenya isaati kana kaasii dhagayi. You deaf ijjin ilaalle isaati kana kaasii ilaali. ears, start. eefaataa. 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 itoo sirra jiru bakseera. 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 bilisa baa. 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 Be set free from that tumor, from that blindness, from that deafness spirit. humna dhiiga olichaatiin. By the power of the blood of the Lamb. humna dhiiga olichaatiin. By the power of the blood of the Lamb. afra duudummaa. You spirit of deafness, afra jaamummaa. spirit of blindness, afra dhukkubaa. spirit of sickness, keessa baasina jajeera. get out of them. gadhiisa baa. Release some and go. gadhiisa baa. Release some. gadhiisa baa. Set free. gadhiisa baa. Release some. baa. Out. baa maqaa gooftaatiin gadhiisaati. Out in the ija name kana gadhiisi gurra kana gadhiisi. of Jesus Christ. gadhiisi. Release their sight. gadhiisi. Release their hearing. gadhiisi. Release their sight. guutummaa qaama isaanii gadhiisi. All over their body. gadhiisi humna dhiiga olichaatiin. Release them by the power of the blood of the Lamb. gadhiisi. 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 Release them. You are free. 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 Birmadu baataniitu bilisa baataniitu. dhiiga olichaan kana mantanammaa kaasee bilisaa. Now- bilisaa. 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 Now on you are free. You are free if you believe. qaqqabaa ilaalaa cheek. Touch and check. warri ijaa ilaalaa warri gurraa test godhaa warri itaas qabaa ilaalaa. Wherever you barbaada. have been suffering to, of keessa barbaada. now check and taste. warri of keessaa dhabdan sirriitti fooyyessaatu hin taane fayyisaa kan fayyitan. If you are really healed, raasa harka keessan. wave your hand. fayyeera kan jettan harka raasaa. If you see and if you are able to confirm your healing, sirriitti kan of keessaa dhabdan. if you have confirmed your restoration to your sight, to your health, warra akkasii gara fuula dura kanaatti fiigaas baa. come to the front
and give us your testimonies. warri fayyitaan as baa gara fuula. If you have received your healing right now, nama waaqayyo obboleettiin kuni armashee jalatti ixii guddaatu jira ture amma garuu lafanni bu'een dhabee jechaa jirti iddoo isaatii barbaadee nan dhabee jechaa jirti. Seerraan nagaatti qabe. Manni yaala harka nyaatee dhaqee jennaan kaleema keetuma daa'imalee homtuun jiru naan jedhan. Amma isheetiin ufeetaniin akkaman godhaas koo jalatti dhiita'ee jennaan eeyyee dhiitoon kuni opereeshinii ta'uuf kan kaate jedhanii jennaan ani ta'uun barbaadeeraa numa naqaan jedhe. Amma badee. Hin jiru amma waan tokkoyyuu hin jiru. Kottaa lamman keessan was. Tole akkasuma nama waaqayyo harmeen kuni ijji isaanii saneedha kaaseetu ijji tokko ciruma isaa hin argu jaamaadha. Opereeshiniidhaaf qaxaroo qabu turanii opereeshiniin ta'uu ana waldaa araaraattan fayya malee hin didee dhufeedhani. Sanee kaasee ijji tokko hin argu. Hin argu. Mammaa dhuguma hin argu. Sanee kaasee ijji koo tokko hin argu mataan na dhukkuba dura gaafa Jimma hospitaalatti ilaalamu hin argu dooktarri opereeshinii taatan waldaa maraaraan dhaqadheen didee dhufe gaafa 24 hin qaba. this is another sister giving a testimony that I used to suffer of a sight problem since the last month of June. Now I am able to see. Mamma sanee kaasee hin argu ijji. Hin argu. Dhugaamu. Sanee jalqabee mataa manna dhukkuba gaafa tokko ji'a isaa lammeeffaa gaafa hospitaala Jimmaa deemu dooktarri jalqabaa iji kee hin argu opereeshinii ta'uu qabda dhiiga wayiitirra jira iddoodhaa socho'eeraadheen amma Inni simbaattan kun maalidha? gaafa 24tti opereeshinii taataa. Kaardii mana kaardii hospitaalaati? Eeyyee sadha kun. Amma argee ijji keessan. Amma nan arge bakka ani immoo waldaa maraaraan ta'a iji koos opereeshinii hin ta'u ogeessaan jedhee man dhufee. Hin argee amma. Amma nan arga bakka. Dhugaamu. Dhugaa waaqayyo. Mee kottaas foorichuu iyyuu kan danda'u. Was saying I had an appointment to be made a surgery on the 24th of this month, but now I am able to see. የቀጠሮ መስጫ ካርዲ ኦፕሬሽን ባተኔ ጅሩ ጃር ኢማማን ሜ ሰፈያ ሰነ ቀባ ሰፈያ ጃምሳ ቁምኒ ቁሜካ Lama Sadi እዩ ፎይቹ ካንዳንዳው To respond to all of the prophet's fingers. ገሩ ሰኔ ካሴ ዋናርጉ hin argu waan tokko. ሰኔ ካሴ አሪ ሰኔ ጀ አርጀ ሜቀፋዳ ሻን ምትፈካት Kristos Yesus amma jedhe amma agartuu jaarti deebisu. Please gooftotaaf galata fidaa. Tole nama waaqayyo akkasuma abbaan kuni saneedhaa kaasee ijji isaanii mirga waa tokko iyyuu hin argu. Arguu duwwaa miti iddoodhaa yoo qaaqee iddoodhaa ka'eera jedhu. Amma garuu ijji koo iddootti sin deebee naa argisiis jechaa jiru. Meetti qabe isaanirraa nagaa. Ani ijji koo sanee 21 kaasee na arguu didee na arguu diduu duwwaatu hin ta'in immoo naa qaaqamee masmara gadhiisee uumama gadhiisee waan tokko hin argu ture. Eeyyutu sin beeka kana. Namoota baay'ee beeka. Ani waldaa kiristaanaa keessa jiraadhu hundumaa keessattuu namoota baay'ee naa kadhataa ture. Eessaa dhuftan? Ani aanaa waayee tuqaa ganda gabaa jimaataatiin dhufe. Amma maaltu ta'ee? Amma isaan manaa kadhatamee amantiidhaanii waaqayyo nafa isaadhaan bo'aa ture. Ijji koo jaamee hafaa yaa waaqayyo atoo waaqa fayyisaadhaa sin kadhadhaa adaraa ija koo naa fayyisi jechaan ture torbee kana mulu. Kanaaf murtoo godheen dhufe akkuma amma namni waaqayyo kadhataniin harka koo kanan ija koo irra kaa'ee kadhataa ture. Ijji koo kun giseena jaamuudhaaf fedhee mormi koo kun naa qaaqame ture. Sammuun koo kun kana keana nyaata ijji koo kun achumaan arguu dhabe sanee 21.
ergasii hamma irratti nagarree Waayuu dargu ture. waan tokko nan argu Amma hoo. amma na arge Haleluuyaa. Eewu gooftaa galateeffachuu kan danda'u. lama afur Hai, amma gama sanatti nagartaa fooqii irratti waan hundumaa. nan arga Qabi qabisa sana. nan arga dhugaa Sadii kaasee garuu waa hun argu. sanee 21 kaasee dhugaa waaqa jiraataadha hin argu Akka argiteetti hafe bara baraan. Take the power of Remain God. healed. Abbaan kuni gurra koorraa na huursaa jedhanii akka mootoraa hin huursaa kadhatamaa jiru. Wanti huursu sunis wanti hundumtuu narraa hin sokkee of ilaalee na ofirraan dhabee. Gurreen na huursaa ture. Gisee baay'ee ture. Waggaa meeqa ta'a? Gara waggaa lamaan ta'a. Inni ursu kun. Isin asuma laqamte mini? Asumadha. Waggaa lama ursaa. Eh. Waan akka maalitti inni ursu kun? Inni huursaa akkuma boombii wanni keessa. Inni huursaa jaluma jedhe. Amma hoo? Akka mootoraa. Amma hoo? Amma hin jiru. Dhugaa? Dhugaa. Bara baraan. Eesh. Bara baraan, bara baraan, Yes, bara yes, baraan. yes. Thank you because of time. Maaltu ta'e jireenya kee irratti gabaabsi dubbadhu. Bara 2011 kaasee iji koo kun ayee gilaasii malee naa dubbisuu hin danda'u. Na guba gaafan qabu fa'aa ija koodhaan gaafan Irraa qaqqabu. gilaasiin kee. Ayee gilaasiin amma hin jiru. Dubbisuudhaaf manatti inni sirfiyama. Barataadhaati. Barataadhe. Kutaa meeqa barate? Amma immoo gaafa isin kadhattanii ija koo qaqqabeennaan akka himaa wayin na keessaa ba'e sanaan booddee iji koo gaafan qabu dur gubu amma hin jiru. Dhugaa? Dhugaan dhugaa. Ishee macaaficha bane. Mee macaaficha bani. Wangeela Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 1. Yesuus yemmus mootummaan Waaqaa durboota kurnan warra ibsaa isaanii fudhatanii dhirsa misirroo simuudhaaf ba'an fakkaata. Waaw. Dura akkasii. Dhageessanii waan ni jedhe waan ni sila jedhe immoo dhageessanii ulfina guddaa gooftaadhaaf. Haleluuyaa. This was a testimony of a brother suffering of an issue with his eye and he was unable to read scriptures without eyeglass, but now as man of God was praying for the congregation, his sight has restored and he has testified. Gonkumaa ay gilaasii malee dubbisuu hin dandeessu. Hin danda'u hin kun. Maatiin koyyuu na beeku kan akkan kan fayyadamu jedhee. Okay, amma imimmaa wayisi keessaa bahe. Imimmaa wayina keessaa ba'e dur gaafan qabu na guba amma garuu yeroon qabu na gubuu dhiise. Mee akkas godhe akka barbaade. Akka barbaadde sukkuumi. Waa hin jiru. Hin jiru. Kottu na biraas. Tole nama waaqayyo harmeen kun hospitaala adda addaa deemaniiru ilaalamanii turanii opereeshinii ta'uudhaafi dugda isaanii irra dhiitoo guddaatu jira. Amma garuu utuu kadhatamaa jiru lafa inni dhaqeen dhabee jira. Fidi Sila garuu baay'ee jira jedhan. Fidi. Referii baatanii jiru. Iyyee. Kottaa amma eessaa dhuftan? Jimmaa Gannati. Dhiitoon kun dugdarra waggaa meeqa taa'e? Ya saddeet Ragaan kun eessa isinii kennan? Adaama Adaama. Quran Bassaarii fara jennaan Eh. Araraatii fi deemanii kanaa booda jeen as dhufe. Attam sin godha itichi? Intanan teessisu Eh. jilbaanii foqoqa. Jilbaan. Hudduuni gadi nan taa'u kun baatii saddeet. Baatii saddeet. Har'arkin as seeni makoon dhufe. Taa'uu hin dandeessanii? Hin danda'u halkan illee amma iddoon bule ciisa. Akkasitti bule kun walitti na hi'ame. Dugdarra jiraa? Dugda kana. Amma hoo? Amma badinarraa. Dhugaam? Dhugaa. Mee fiigaa sinan laala. Keep watching. This is a Iyyaa gooftaaf miraculous galata fidaa. divine surgery happened to our sister. Galata fiduu kan danda'u, galata fiduu kan danda'u, galata fiduu kan danda'u. Of a tumor grown over her back since the last 8 months. Quran Bassaarii fara naan jennaan achin deemu baqqaani Araaraa TV deemeen fayyan jee ergin dhufeelleen na ukkubaa kunoo gadi taa'uu hin danda'u dugda koo keessa. Eshi. Amma narraa bahe Meerre waa waan jiru dugda kenna keessa meerre amma. hin jiru. Iyyaa foorichaa gooftaaf galata fidaa. She was free forever. Bara baraan bilisa baateetta dhiiga walichaatiin.